Godina argelita na dobati werara humni adana no sumale banin namni lama madaun himamin. Motuma wayane internet data mobile chufudan jirenya lamire den kajra jedame. Hoganam party mormitu Kenya irbu president Masenun gabava mira. Harka funi akam jirtan kabajam tota dawa tota oromia media network. Udua rako pefani kabane dianira udua raka nisinitimu an usman bayuti. Godina argelita na dobar dauda bultumiti polisoni adana no sumale raya tisabiya wayane wajin taun hawasa ratti wera rabanun dagami. Lola kana ratti jirato tara namne lama kamadanis himamera usman abdullatif jirato ta dubbisu wan kindese kaba. Lola dugugas ni raya niti sa wayane fi warane dana no sumale walin taun ilman urumurati gagay sajran ammas khan adan chitin tahu maddien kabasan. Raya niti sa fi warane dana no sumale arado ta dangar jiran uwerarun jirato tarami adak apsisani ani charra bakachisun lafafi kabenyo umat urumo sa majirachun agahnen. Ama jidi dami sagal barakum lama fi kurasa detu godina harar gelit a ana doba arada o dabul tumiti warane dana no sumale uwerarabanen urumo talama madese jiram. Lole kun ganama wit ata akabiyati sa alama hangga sa deti gagay famaturim. Kabatamati rayan iti sa wayan itis orali sa din uwaran at danan no Somalia kanaf dirmate akatumse nam nigara si dubif na sa atlam. Ego ira do kun adach itis rayan iti sa wayan ina matukunura at jef tanjachun hawasa ip sajarangim. Shira ifi umani ni jirato tadara ruf male nama isani radu eh hingga res hinda genyis ja nam ni oemen nif ip sakannan. Uwerar ira da debin oromot danga rajaran muda tajru falar kacurabun ke ek ajabah hordof si sajram. Dulad gugwa khanan aap si sani nagayawara arkam si suf sochin hanggar rati taas famtes kan milkayin tahu irrahu ban naja ang jiratun ni. Dula aradda oda bultumiti gaggef me khanan bulchin si gara si hawasan o defanu kabnun uran ni biya ega dula sangke sa jiratan if boda debi aji chun isa kumi hawasa al chura terkamam. Warani nagdana no somali raya tisa wayani tin deg garam kun danga oromia sarbun nanu lagar baja amtu jiratu tarrabak at chisun tohate ala basar labbate akajurus umadjan gabasan. Hatatamati uerari hawasan agayarati banami kun apsi famukaba. Namuni rada debin iyak kasena kanara watanis tohan no si raja la ol famukaban. Santa hubanan warrak si jabanan ni chatti lohu akadando sabbonto netisan. Halum al-fakkatun godina harag gilita na doba aradda oda janatati warane dana no somali raya tisabiyatin di garamu ganama arra lulabanin namni toko waregami akajuru maddian kabasan. Namni waregami kunis Jibril Abdullah waitataw namunni madawanis jiracho ibsan. Ode fannontun akumalugay sen addaba fachuf garasit tibil bilus milkaw hindandenyim. Tawus garu akumode fannogutu arkanin isim besis of jirannam. Motuman Ethiopia interneti data mobile chofun jiru fi jirenya lemile den kajrachun ifsamin sababa kanan era jiresi magalo toromia tajajil interneti argata kan jiresi madden gawasaniru badri yusuf wankinde sekaba Motuman Ethiopia interneti khutun jiru fi jirenya lemile biyetti akuma jeka tijra akode fannon godino toromia gara gara ranu gahan addi saniti motuman Ethiopia tajajil interneti data mobile in hojjatu chufi jira Adda citu tajajila interneti khanan baratoni barum saisani rad odefanno da barata argatu frakko cimaf saati lamu dubbatu. Akkas manamonni firumma fi dimma hujiti fi waliti jirenyi sani hida mejiru. Addan citu data mobile khanaf rakko fi saati lam nejan. Khanamales namonni firri alati argamu maati fi firotan akkas mahirionni kaman biyo tagaragara jiran. Ugguramu interneti khanan jirenyi sani dukkana ejira. Sababni motumman Ethiopia interneti data mobile in hojjatu addan kutef. Ifatti beekamu baatus mormi ummata oromo fi saboota biro sirnicha hundeerraa saa jiru sodaachurra akka ta'e xinxaltoonni dubbatu. Dabaluunis tarkaanfii mootummaan interneetii mobaayilii cufuu fudhate kun rakkoo jiruuf fala kan hin taane fi mootummaan adeemsa isaa biyyattii gara hamatti geessaa jiru kana sirreessuuf sagalee ummataa fi gaaffiilee dhiyaatan caqasuun dirqamaa jiran. Tajaajilli interneetii kun oromiyaa amaaraa fi ummattoota kibbarraa erga addaancite. Jota lakkoisi se jau kanen ya dalatan. Abang taita galuani fi gumru kai to pech an chalak rasa sabdu tan tata mejra chumisen sonni mana mari biyati eran. Enyuman kamule maka jumlan kontrobandisto ta jirun waman ifati ipsu dabunis ke ka jaba hodo si se tenjra yuning gida gabasa dabalata halet tanu kanan kende sera. Baatimuru asaas wal dhabbinaan nolee gidduutti mudatu dabalatee rakkoolee siyaasaa fi dinagdee irra deddeebiin Itoophiyaa keessatti mudataniif maddi rakkoo kontrobaandistootaa deebii jedhu dhaga'uun kan baratame ta'eera.
enyummaanii qaamolee maqaa jumlaa waamamanii kun sadarkaa naannootis ta'e federaalaatti adda bahee ibsamuu dhabuun ammoo hawaasaa fi qaamolee garaa garaa biratti gaaffii uumaa tureera. Dhimmi kun miseensota mana maree biyyattiifis hibboo ta'etti fufeera. Eenyummaa qaamolee kanneen adda baafne beekuun rakkoolee mudatan maqsuuf murteessaadha kan jedhan miseensonni mana maree. Kontirobaandistoonni maqaa jumlaan waamaman kun eenyu fa'i jechuun wayitarra deddeebiin gaafatan dhaga'amaa turaniiru. Gaaffiin kun yaa'ii gabaasa raawwii hojii abbaa taayitaa galiiwwanii fi gumurukaa Itoophiyaa dhaga'uuf kibxataa taa'ameerrattis miseensota mana marichaarraa ka'eera. Hanqinoota hojii abbaa taayitichaa keessatti mudataniif kontirobaandistoonni akka hudhaa ijootti eeramuudhaan walqabate. Kontirobaandistiin maqaan isaa hin dhahamne kun eenyu jechuun gaafataa turan miseensonni mana maree. Deebiin argatan garuu hin turre. Rakkoolee jiran irra dibaan bira lufuun hin baasu kan jedhan miseensonni kunniin abbaan taayitaa galiiwwanii fi gumurukaa mataan saafuu cancala kira sassaabdotaan kan sakaalamedha jechuun ifatti qeeqan. Hojii gaggeessitoonni dameelee abbaa taayitichaa jalqabuma wayitaa ramadaman irraa eegalee neetwoorkii kira sassaabdota kanaaf akka mijatanitti yaadame kan filataman ta'us dubbataniiru. Cancala kontirobaandistoota kanneen hanga caasaa keessoo abbaa taayitaa galiiwwanii fi gumurukaa Itoophiyaatti diriireera jedhame kana keessatti hojjettoonni abbaa taayitichaallee qooda kan fudhatan ta'us ibsaniiru. Konkolaataan fe'umsaa magaalaa Adaamaa irraa gara godina Baaleetti midhaan nyaataa akaakuu garaagaraa buqqaatotaa fi imalaa ture garagaluudhaan qabeenya nama dhuunfaa akka mancaase himame. Konkolaataan kun aanaa daawwee qaachanitti imala irra osoo jiru karaarraa maquudhaan balaan kun akka mudate gabaasni achirraa arganne ni mirkaneessa. Maddeen achirraa yaadannuuf kennan akka jedhanitti balaa konkolaataa kanaan qabeenya nama dhuunfaa beeyladoota hedduu midhaan kuntaala 32 fi manneen jireenyaa 3 balaa kanaan kan manca'e ta'ullee gabaafameetiin jira. Faayizaa Iliyaastuu gabaase. Jiilli qeerroon durfamu kan magaalaa Dodolaa lammiilee buqqifamanii gammoojjii godina Baalee aanaa daawwee sarara jiraniif gargaarsa qabatanii imalaa jiraachuun himame. Jiilli kun gargaarsa midhaan daakuu kuntaala 500 fi bishaan dhugaatii konkolaataa 4 qabatanii garasitti imalaa jiru jedhame. Qeerroon Dodolaa guyyaa kaleessaas gara magaalaa Burraayyuutti imaluun Dr. Maraaraa Guddinaatiin baga mana hidhaatii baatan jechuun daawwataniiru. Abdusalaam Hassan gabaasa dabalataa haalettaanu kanaan. Aadaan walitti dhufuun wal jajjabeessoo fi wal bira dhaabbachuu lammiilee Oromoo bira ture yeroo ammaam haalaan jajjabaachaa jira. Keessumattuu dadammaqeensee fi birmannaan sababa shiraan buqqa'u lammiilee Oromoo irratti raawwatameen uumame tokkummaa uummataa daran cimsee akka jiru yaada nama baay'eeti. Guddina Arsii Lixaatti jilli manguddootaa qeerroo fi qaamolee hawaasaa garaagaraa hirmaachise deeggarsa qabachuun guyyaa har'aa uummata shira mootummaa wayyaaneetiin naannoo Somaalee irraa buqqaan daawwachuuf gara godina Baaleetti imalaa jiru. Qeerroon magaalaa Dodolaa lammiilee Oromoo humna weerartootaan qeefi qabeenya isaanii irraa buqqa'uun gammoojjii Baalee aanaa daawwee sarara qubatan ilaaluuf imala isaanii jalqabaniiru. Jilli manguddoo Haaji Qaasim Haaji Huseeniin durfamu kun deeggarsaa midhaanii lammiilee buqqifamaniif walitti qabame daakuu kumtaala 500 fi bishaan konkolaataa Ayisuuzii 4 qabachuun imala isaanii gara godina Baalee aanaa daawwee sararitti taasisaa jiru. Wanni keenyee deemaa jirru waan nyaatame irra midhaan hawwii gurree qabatee olii gurree deebiin gurree haqee binne keenya. Manneen irra daakuu kumtaala 500 bishaan dhugan ammoo haayilaandii irraan boqqojjii irra Ayisuuzii litiraa kun Ayisuuzii 4 akkasii maxxansa irratti jiru. Uummatni magaalaa Dodolaa fi naannoo Aysee erga gaafa rakkoon buqqa'u lammiilee kun dhalatee kaasee iddoo garaagaraa deemuun deeggarsa lammiilee taasisaa turaniiru. Kana malees jilli kun guyyaa kaleessaas dhiyeenya kana mana hidhaa mootummaa wayyaanee irraa kan ba'an hoogganaa paartii koongireesii federaalistii Oromoo Dr. Mararaa Guddinaa qaamaan bira deemuun magaalaa Burraayyuu mana jireenyaa isaaniitti kan jajjabeessan ta'uu miseensi jilaam Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti meera. Akka namni kun jedhutti kaayyoon daawwannaa kanaas hojii isaan uummata Oromoof hojjetaa turaniif aarsaawwan isaan umrii isaanii guutuu kafalaa baaneef akka hawaasa naannichaatti beekamtii kennuuf tokkummaa uummata Oromoo caalatee cimsuuf akka ta'es namni kun ni dubbata. Baay'ee galatoon gaafii bareeda kaleessa gaarii malli nuti isaafii kan deemnee fi hiikamuu isaanii gammachuma seenna ibsatuuf tokkummaa uummata gidduutti haa mul'ate kana
Isiwa kana kagal menunggu usahui tanan kani sandra dene. No tikero magala dudulasi. Jarsulin dia jiru aboting ada jiru aboting amantas jiru. Kero ni sirap. Wadigala angga nama sudden ni kangena. Korma tuku kabane makina umata lemas makina te atukon korma rasene. Urmol fakatun jeli artistota magala adama guya kalesa amaji sudom barakuma lemaf kuda sedet gara magala shashamaneti imalun. Manggudo waga sedet temi turba kam manahidati darara maturan obboda kaba warion anagalu jirani rum. Imalli artistota willistota bebekamo kan akakeki ya badada tufa wada jofi tatu drama akasumas barristota hermaisekun. Manggudo manahidati darara mabayan jajjabe sufim tokumma ummatoromoj emsurati kan tiye fatakatem odefannon arganem nimullisam. Yerodio asto kumman ummata oromo danga hanga danga te chema dufe ummata oromof abdi dinaf soda chema nta dufe ram. Umara todu biya latin. Hoganam parti mormitu Kenya kanta Raila Odingam filano biya tikan darbe muachu batanile. Buya kalesa baka de gerto nisani kumhedu nargamani ti magala Nairobi parki urut targamun kaku presidentuma rawataniru. Motuman biyati gochikun yali motuma funkolchuti jechun midialen biyati adem sakanaka hintam sabnef uguraniru. Manggudon ganna torbatani sadikan Raila Odingan kitab kolkolu kabatani irgu ergasenani boda tarkan fina rafudatame kun gulan tato kofuldrati de mudan adem sa filanno walda tumurangahun demokrasi duga biyake na kesati kangadit abe ergajerani boda guyang kun ummata kene atif guya senak abesa jeraniru. Gama berarti ministeri di Mabiyya Kesa Kenya, batalu masirni surah watin garen Odinga akka sera itisayaka Kenyati, gare yakam tota kendai jechun ebsabasera. Odinga filano presidentu marra debin wogga darbedi sani bahuran, injifano presidenti huru Kenya tan lapsamele furatama napsi sani tinturan. Abana langga mumichi Kenya kajalaniti Odinga nofi sani presidenti gurani umudun, hoji gani sabiya gudda kanduan adapsi suda jechun, ifsah akkabasa midalen gargara gabasa tinjiru. Ayakah kawajamtota dawatota Kenya oduna rabjenne Oromia Media Network rais ndagi sature kanangama dawatanida. Odua radubisunisi wajin kanture an Usman Bayu ti ogesa kameraf teknika Abdi Jamal wajin taurani. Odufi akkanuman lek opelen Oromia Media Network afan itifufu angamanuman negatisi ninjeda.